Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akam jirtu daawwattoota Oromoon harame waa'ee kaffaloo tufaa kana eenyu akka ta'ee fi yaada isaa duuba eenyu akka jiru oduu hadhoottuu takka isiniif qabadde dhufeetin jira. Eega dubbiin dhiifamuu diddee ergamaa rabbii xiqqeessuun sadarkaa kanarra kan gahamu ta'e gruuppiin ergamaa rabbii xiqqeessitu amatarraa hadaamiin ollaa agamsaa yerooma hundaa'u amatarraa isiin boo'ichumaa jedhan imimmaan isii hin dhiiftu. Kanaafuu jechuudha nuti ergamaa keenya lubbuu keenyarra akka jaallannuu fi akkasumallee amantii teenya eenyu ol oromummaa keenya ol akka jabeessinu gadi fageessine isinitti himuu barbaanna. Kanaafuu dhugaa hadhoottuu tana namuu dhugaa jirtu walitti gadi baafne gadi himnaa jechuudha. Kanaaf nuti namoota kabajaa waliif qabnu baay'eetu miidiyaa kanaaf lafarrallee jira. Namoota gurguddaa akkasumallee hiriyoonni abboota keenyaa baay'eetu jira kan amantii isaaniitiif amantii namalleetiif kabajaa qaban jechuudha. Ani waa'ee amantii kana keessallee takkaa hin dubbanne jechuudha. Garuu wanti kun daangaa darbe jechuudha. Ergamaan rabbii xiqqeeffame akkasumallee sadarkaan isaa gadi bu'amee yeroo jechuudha. Bar ergamaan rabbii bar sallallahu alayhi sadarkaa anaa fi ati irra jirru kanaa miti bar si galee sadarkaa ambiyootaatii fi ergamtoota rabbiin silaa uummata bani aadam kanarratti gadi ergate hundarraa rabbiinu sadarkaa isaa ol fuudheeti dubbate. Si galee quraana keessattis ol fuudhee dubbate sadarkaa isaa jechuudha. Ergamaa aalamaa kana xiqqeessanii sadarkaa anaa fi ati itti ilaalamnu miti sadarkaa nuutu gadiitiitu ilaalamaa jechuudha. Kuni tasumallee waan danda'amullee miti waan tahullee miti. Wanni kashlabbeen akkanaa ta'a amantii ufiitu hin beekne maalitti akka amantuu fi maaliin akka jiraattu hin beekne jechuudha. Tan jireenyi mataa gara galche jechuudha amantii muslimaa. Tasumallee qeequu hin dandeessu jechuudha. Akkuma reefu mata duree irraa isiniif tuquuf yaale jechuudha. Kaffaloon dhiyeennu ka jedhuu fi yaada isaa kana duuba maaltu jira ka jedhu gruuppiin isa waliin jiran kunoo hojii maal hojjetaa jiran ka jedhullee bal'inaa waliin ilaalla maamiltoota kiyya dhugaa gaa hadhooftuu tana fudhadhaa isinillee gaa namuu nulleen fudhanneemi hadhaasan isinilleen hadhaa tana fudhadhaarraa. Kanaaf jechuudha kaffaloo jechuun eenyummaa isaatiin gabaabsee isinitti hima jechuudha. Kaffaloo jechuun nama gaafa wallaggatti ilma oromoo mormi irraa citee mukatti fannifamee deemu akkasumallee haati oromoo ilmaan meeqa garaa baasanii haadha irra teessisan ilmaan ajjeesanii haadha irra teessisan siigalee ulfa otoo gizee yeroon hin ga'in garaa haadhaati darbanii siigalee haadha ajjeesan. Gaafa san jechuudha gaafa walloo makiinaa keessaa uummata walloo konkolaataa keessaa nafxanyaan gannaxxee cuupheen yookaan ableen waraantee fixee bakka tokkotti jimlaan fixee waan inni uummata oromorratti barreessaa turee fi akkasumallee viidiyoon inni dhoosaan jechuun gruuppii irratti isaan dalagaa turan jechuudha hundinuu ragaan dookumentariin nu harka jira jechuudha. Barbaachisaa taanaan gadi baafne isiniif maxxansina jechuudha. Dubbiin ergamaa rabbii xiqqeessuu kun yoo kan asitti hin dhaabbanne ta'e jechuudha nuti kabajaa namoota gurguddaa amantii kiristaanaa keessa jiraniif malee jechuudha kashlabbee akka tana tarkaanfii keessa deebiin qabnelee irratti fudhatuu dandeenyaa jechuudha. Siigalee soo kanaaf kaffaloon gaafa sanii waan uummanni faannoo yookaan nafxanyaan jechuudha yeroo san uummata oromoo muslimaatii fi akkasumallee waraana bilisummaa oromoo akkasumas waanuma oromoo ta'e kamiirrattuu jechuudha yeroo hundaa'u waan hin taane fi waan isaan hin fakkaanne akkasumallee waan oromoo hin ilaallanne kamiinuu oromoo irratti infulaas godhaa turan jechuudha. Innilleen afaan amaaraatiin uummata oromoo irratti dhiibbaa godhaa turan sanii inni afaan oromootti jijjiire. Uummata oromootti gadiin bahee jechuudha. Yeroo san waan inni feesbuuk irratti jedhee barreessaa ture bara 2023 baatii meeqaffaa keessa akka ta'e yaadadhu. Garuu viidiyoon isaatii fi akkasumallee wanti inni poostii godhe feesbuuk isaa jala seentanii ilaaluu dandeessan miliilik nurratti maal akka inni oromoorratti dalage maal akka inni oromoorratti hojjate otoma beeknu inni garuu maal jedhee faallaasanii akka inni barreesse oromoo ta'ee harka oromootiin maal jedhee akka inni barreesse deemtanii ilaaluu dandeessan. Kaffaloon har'aa miti wanti kun. Sarara diimaa darbe ergamaa rabbii xiqqeessuun kun sarara diimaa darbe amma kan dheekkamsuu sooshaal miidiyaa fi kan lafarratti illee kaase kun jechuudha.
sarara dima derbe male jechuda kafalon harramiti kan namota oromo gurgudda ija oromo tanivi akasumalle ergamtota rabbi kan muslima tanjechuda qeku amanti muslima qeku kan jalkabe gara amata afuri deme jira jechuda yoti kate gara amata afuri deme jira facebook isa jalalle sentani lalu dandesan barreefamni namni barreessu barreefama nama kana keessatti ergaa jira namni kun yero waafakkeesse wa barreessu waan ma yaada isa sanduba maaltu jiraafi yaadni isa ko maal akeeka kan jedhu namoonni beeku ni beeka kafaloon ergama rabbiyo maqaa dhawullee baate bara 2020 irraa kaaseeti amantii muslimaa kana kan qeeqaa ture jechuudha sinigale waan kana duuba eenyutu jira ka jedhummo kanneen akka shimallis abdii safaatu isaan isa duuba jira jechuudha sigale miti warreen gurgudda kani sila oromiya keessatti sila oromoon sabakiyya nabulcha jettee yaaddu meeqantamtu isaan kana duuba jira jechuudha waan kanaan wal fakkaatu bar lijaareed bar dubbii hangana kana jabaatu kana hin jenne bar waan hangana jabaata kana hin jenne bar akkasumaanu gadi bahee dhiifama gaafate sabab sablamoni Ethiopia ballese badiki yemmo fudetin jira difama nagodaje afana marifati fi afan oromo letin gadi bay difama gafati sanoma biran oso guya lama himbulin guya sadiu himbulin mane hida galchani hanga amma achibute isatu hinargine jechu da baye baye jeda mamale me oto baye lijared jechu da gadi baye video ni waraba jechu da comedy da namni kon comedy gudda da jechu da garu baye jedani naman soba male lijared hanga ammati mane hidati himbani jechuda garu haraka falon tufa biye motumma qabdu fi biye sera qabdu kesati mane isati nagan bahe nagan galajira rafajira jechuda inuma mal jeda barbarre sebarre fama wayi to kolale jechuda wani ni posti gore takka ilale jechuda gugguftun qaatiran kukufise takka mane kiyayero isan nanne sani qabani ganama tani ani mana keessa taayitin kaameera laalaa jaabar sinigale meelaa laalaal tuffi inni ummata muslimatiif qabu gugguftuu qaaxiraan mataa naannesse jaabar mee namni kun tuffi inni ummata muslimatiif qabu namni yoo amantii namallee tuffate abboo oromummaatun gidduu jira bar hoo amantiillee wal dhabne bar oromummaan nu gidduu jira nuti bar ilmaan oromooti ilmaan dhiiga tokkooti jenneeti wal kabanya malee yoo gara amantiitiin nu dhuftan sigale oromumman lal wanta ko wanni namoni baayen social media kanarati ani erga ma rabbi tuqame oromumman le him barbaadu jedani worren alaaba gubanille nin argaje chura social media kanarati kuni ilalcha dugongorati fi kayo dugongorati ani akasitin fuda kana mato kotti sababni mali jetani ona gafatani alaaba kanalle yo barbaade kan tolche ummata muslimati alaba harra isin gubdan kanalle kan tolche a ummata muslimati sigale qube arra inni olbe ittin ummata muslimati va manti islama ittin ke kokuni kan sif kai arra kati jebanatu sigode jechu da ya buda ilma muslimati sigale ilma muslimati kan qube kana boce la fasikai nama amanti muslimati sigale miti kanaf jechu da alaba kubuni ergama rabbiti wallahi difa tokkon tatan sigalemi difa tokko ka wan tokkon gotanif sigalemi wan tokko oromuma bar nabi muhammad bar sallallahu alaihi wasallami gafa quraish wallula turejechuda quraishuma isa hinka nebar sinigale hinka nebar quraishuma isa oto hinka din quraishuma isa qabatet akasumalle ergama rabbi ummatan gaha ture irratti waregama sigale hayyoonni meeqa sahaboonni meeqa radiyallahu anhu meeqa biraa dhumanii sigalee miti asaaboonni meeqa biraa dhumanii jechuudha gatii hangas gawusan sababa ergaa rabbi ummataan gahutti dabarse alaabaa isaa sigalee amantii irratti ka wal fixan garuu alaabaa isaa gaafsan hin gubne akkasumallee deeggartoonni isaatii fi warreen isa faallessa yaada isa faallessanillee hin gubne alaabaa isaanii alaabaan eenyummaa keenya dhiiga keenya yaadannoo abbootii keenyaati akkasitti hubadha alaabaan by the way alaabaan abaawotuni bar waan irratti baatee fi waan ittiin gadhaabbatte qabdi oo ergaa isiitiifi uumama isiitiifi waan isii keessa jira seera isii yoo beekte maalummaa alaabaan tun taate yoo beektan alaabaa hin gubina
an kanuman isinida akan asmarat isinif gababsa alaba gubun irgama rabbitif tasumalle wagodu miti nama isan silake kusanille mizan isa gadibusu miti wan takwan isingotan injurtu uga jurtu walitimna alaba gubun ima irgama biratu sinkesa jirau Luguman is in injada is in Oromo Muslima of Injetani Alaba Romo Gubajirtan, Ergama Biratu is in Kesa Jirayu, Sababa Ama Kafalon Amanti Muslima Kekef, Ajalati Daho Godatani, Warren Duranuma Alaba Oromo Tanabale Superbadan, Diga Ilman Oromo Tinin Tapatina, Dina of Itin Kolfisina, Namni Dina of Itin Kolfisis, Dina of Itin Kolfisina, Kanoman is in injada Kanasmaratin Gabab, Sawai Kafalo TV Group is at Tinas Debia. Namota afurmo namota shan baruma baran wanti kun bari ijarame bar gruppi wal jaranit gruppi nisa kun mal godi betani yero inni wa posti gode isan sharing dabalan je chuda kai namni kun hamilie gudate amma bodalle wan kanaratti ibba godof je chuda sigalemi wan kanaratti akenni irre deddebenum flasuf godu ibba wan kanakaratti akenni deddebe godu Share fi like commentin dabalani jechuda kuni ser social media ti jechuda ser social media kanarati namoni gruppi ijaramani amanti namati qesofi akasumalle siyasa addadda geggesu yero sochuan siyasa yokau wanti agenda nakana kun jiro hojjetamu lafatti hojjetameti irratti wali galame nama tokkotti kenname ummatatti gedin bahama sigale Nama tokkotti kenname nama xiqqolle taat ummata biratti beekamtii qabuufi akkasumalle nama ayyo xiqqisho sadarkaan isalleen ol kaate namoonni yoo waa inni waa posti gode itti eekkaman yookaan yaada isaa san deeggaran jaallatamtoota nama biratti qaban nama kanatti yeroo baay'ee kan ajandaan kennamu akkasumalle kaayyoo wayii geggeessuuf yeroo deemaniifi siyaasa waan tokko yeroo itti kennamu namoota akkanaa kanarratti kennamaa jechuudha amma kafaalooni kana fitti kenname kafalo fude gadin bay ummata duratti gadin bay makati fude male kanisa duba jiru kuma taman isa duba jira namota jajjaba kan maqa isani bennu kan dokumentarin isani nu harka jiru meqan tamtu nu harka jira gruppi tam keset akka mariatan hundinu nu bira jira jechuda wanti ku yo kanan dabatu kambatu tai gruppi nama dibashane fi afurtami jahan jirtan jechuda kafalo tufa dabalate jechuda namota kan maqa dau himbarbadu sinifgale bi sera wante namoonni kun gruppiin anamma isiniin jedhe kun yoo waan kana kan dhaabuu baatan ta'e rabbiin isiniif kakadha dokumentarii guutuu ani gruppii keessan ta'eetiin isin hordofaa jira eenyu akkan ta'es nan beektan isinii gale wanti hundinuu na harka jira guyyaa guyyaa wanti isin maxxansitan photoshoppiin isin daladdanii maxxansitan isinii gale waa meeqa social media kanarratti gama feesbuukaatii fi gamuma kamiinuu Agenda yero heddu namoonni addadda gadi baasan eenyuun akka qopheesse gruppii teessan keessatti qophaa'e ajandaan kun hundi jechuudha ani nan beeka sigale sirrittiin beeka sirritti kanaaf woo wanti kun kan dhaabbatuu baatu tahe wanta isin oromorratti hanga amma bara 2020 irraa kaaftanii hanga ammatti oromoo irratti dalagaa jirtan guutuun guutuutti dokumentarii keessan targoone gadi baafna jechuudha ummatatti kanaafu hawaasa keenya kabajama hawaasa oromo hundumtu kutaa 11 keessa jirtan namoonni amantii namaa qeeqan kamiyyuu tarkaafin keessa deebii hin qabne irratti fudhatamuu qaba kuni ajaja yookaan ilaalcha kiyya yookaan yaada kiyya jechuudha kun sinii gale kanaaf ummanni oromo bakka jiru kiristaanan jenne muslima hin jenne kuni kafaaloon kiristaanallee bakka hin bu'u sinii gale silaa gaafa osoor sila dirti amantina ma hinke to dirti bakadira ultimale amantina amanti wonama kabaju amanti ufi kabajuda dirti bakadira ulte dira fakkati male bakka isan fakkanne hin oltu jechuda sigale sila in isa gafa jarti isa dirti jala bafatte algarra walingangalata turte ufina jesa jeiro in shuguti fudate ufajjesuf de musan sila harka fudu batani ufajjese arratunun dinun jirtu yechuda hobba fanne kristana fi muslim nille wa waliti busun jiru jechuda sigale miti bar tokofa kafalo tufa kabaja ummata muslima biraqabu fi jalala ummata muslima biraqabu adde citejira
na amani kana onne ummata muslima ke sa bahejira dibban dibbat 100% wanti addabase sinittimu onne ummata muslima ke sa bahejira kafalon bargafa inno fajjeso shuguti matatti ufqabe jarti isa irti jala bafatte shuguti matatti ufqabe fajjeso de musanje chuda kan shuguti san jal qabo dufe harkafu de ummata muslima tibar ilma muslima tibar kan nafse isa baze kan social media kan arratille iye iyisise ummata itidir machise magala finfinne ke satis social media ratis dursa kan nafse isa dakabe me kafalo tufa gadibe ya dubato mani muslima nan dakamne yede enu akka isa dakabe mbe kan sigale kan nafse isa sambase ilma muslima tibar ilma muslimati homa miti kabaja sanille yo dabe homa miti kun kanaf warren isa duba tesani jechuda ango gurguddo warraqabutu isa duba jira sila oso warri ango gurguddo qabu isa duba jira tu bate kafalona rahakkanati amantina ma qeqet qesse ummata lafafi qille saratille walitti buse mana isa kesatti nagam bahe nagan hingalu biye etiopia kesatti sigale kanafu motummalle wan kana ilalcha ittikenne ilalcha kessa galje tiyefanna ittikenne hawasni ku walitti buuf deema oso hawasni kristana tiifi hawasni muslima walitti himbune namota agenda kana kana barabaran ummata tigedi basani ummata burjajesani nagenya biye kessalle boresan kana yero ufifu biye kenya rakko adda bira rakko bira kessa jirtu kana yo ufi isati farka kessa qabatu bate motummallen warrena mata matan waljarani gruppin ergama rabbiti kessu fi akasumalle amanti muslima qofosontani amanti makami yuke kun namota gurgudda samni kun qabu jechuda ke kun be kaman kana jechuda tikessun sarara dima darban kana murte kessa debi hinqabne tarkam fi olana irratti fudatutu isarratti dirqama jechuda motumma kenyalle kamiyu kam motumana noromiya ta okasmalle motumma federala ta qama dimmi kun ilallatu kamiyu jechu noromiya ke setti jechu da murte gaha irratti fudatu qabani jechu da jarakana akka namonni kun ilen irra baratani ti jechu da murte olana jechu da irratti murte famo qabani jechu da murte qofa miti tarkam fi lalessa ke setti debi hinqam ni jechu da kan namakani barnota ta jechu da irratti fudatu dirqama jechu da sababni jechuda wan kanarra kan kae namni amanti walitti wa akasumalle kuta walqodu tudufa laga walqodu tudufa jechuda kana kesa jechuda oromo namma tokko jenne walin qabsaaw jirra walin nyaata jir walin dhuga jirra ilmaan abba tokko jenne barwanni kuno so dinarra sitti dufe yo ka walagarra warma sodda kenna kanarra oto wanti kunnutti dufe akka itti dowwattutu jira akka itti fura deebiftutu jira jechatu jira sigale miti bar yo arraba taatelle hunddaaf wal arrabsu beenna dhugaa walitti himnaame hunddaaf wal arrabsu beenna walti qeessu yo taatelle hunddaaf walti qeessu beenna amantii walitti qeessu yo taatelle hunddaaf walti qeessu beekna garuu wanti nama dhibu wanti yeroo soo jiruu akka itti je'an nama dhibaa je'an sare abbaa jala deemtuuf dhabanii jedhan sigalee amantii kanallee xiqqeessuuf namni warreen achi keessa jiruu fi akkasumallee namoota kabajaa qaban namoota amantii namaan tuune kan amantii ufii jaallatanii fi kan amantii ufii kabajan baay'eetu jiru jechuudha soo kanaaf namoota akkanaa kana kabajneeti malee waa amantii kana irralee dubbannee hin beeknu jechuudha yeroo baay'ee jechuudha amataan amantii muslimaa kan xiqqeeffamu inuma argina jechuudha sigalee. Kanaaf immoo majlisni Itoophiyaa majlisni Oromiyaalleen jechuudha waa'ee amantii kanarratti ragaa beeksisa baase jettanii uummannilleen hawaasnilleen waan takka majlisirraa waan eegina majlisni mataa isaatiifu jechuudha maqaafachi ta'a malee faayidaa tokkollee hin qabu otoo faayidaa qabaate rabbiif jeetiin dalaga osoo kaji'u taatee dhugumaan amantii muslimaa dhugumaan qalbii ofiitiin jaallatu ta'e namoota ergamaa rabbii xiqqeessan kana har'a aangoo harkaa qaba aangoon harka isaanii jira majlisni oromiyaa harka isaanii jira qaama kamii irrattuu tarkaanfii fudhatus ni danda'a tarkaanfii seeraa fudhatu danda'a jechuudha sigalee biyya seeraa qabdu keessa jira seeraan socho'ee gala jechuudha namo kanaaf inni seeraan ara nama kanarra tarkaanfii fudhatu osoo hin taane namni kun dhibbaan dhibbatti sarara diimaa darbee jira
barakuma lama fi didama rakaseti kan inni amanti muslimata nagadi fagenyen jechuda jibba gadi fagenyen amanti muslimati fkabu wagga meka jirra jechuda nibiennanu jechuda sigale chal isatuma argatuma me oromumma kanatu bada dinanuti kolfajechuf chal jennetu manamu irre darba jirra male wal arga jirra jechuda kanaf majlisalle besisa base majlisni kenya mal ngodu jettani hawasni muslima jechuda tokkolle irrawane gina besisni ni fakenya base guya la madura mo kana besisa wayi base raga barbada raga sa sabarna raga barbada amalle adrasha isa yo qawte so isa adresi isa na manu kenne mal mal wanti akasi sun tasballe barbatizo kafalon adresi isa be kama da bakki inni juro wan to ko wanna madibo miti sigale haga besisa basani wan akasi jidan namota dunfa ngafatani namota dunfa adresi nisa gutun warka jira jechuda esa ka inni jiru sigale mana inni kamera kaba mana kiyani ka mana kesa taayitin kamera nalatti lala guguftu qatira janje se mana kiyama rsete tete suyo lalme tufi inni ummata muslimati fqab agarte namni kamera kabu yom namni mana kesa taayi kamera nalatti man namada watu yom jartin jarti isa irter kafudatti kashlabbe kashlabumma isati fi gumma isar gite irti titabatte sigale silagafa sanhobba fate usilan kanafu mani muslima kaaba fi kibban baha fi diha walitti baye chuda namota kana gati isani argachi su qabani jechuda sigale gati isani argachi su qaban irgama rabbi qofa miti bar namota lubun jiran kanen akka jawar muhammad kanen akka ustaz rayya abamcha kanafa kanin irati dula jiru me facebook isa jala de mati ilala ani sobanjiru wan dugala fajirtu wan harkin amichi kana barre sen dubatu tijira me fi bi kafalo tufa jalu jala de mati ilala ni agar tanjechu daraga gutu achira argatu dande sanjechu da nu wala fajiru duban male wala fanjire duban kanafu mira ke salen gale bole yan duga dubatu fi difaballe na goda asiratti ummanni muslimalle hin sobina kijiba disa sin warri ummata muslima kana manti to kwaliti kamno kon malif yona anjetan fida ka abi wa ummi jechu male gafa kana dura yoni manya amanti muslima kana tikeso inni biye sehra kabdu kesa jira biye motumma kabdu kesa jira biye sehra nama wa taka godon sehran alan dandamu wa kanan kijiba oftan ishi sunakka seye hajenno harra kafalon bihyalan jiru bar oromia ke sajira sigale siwali nyate siwali duge bahe galu jira maaf ki jiwa oftan me mata kafi matoko la nafsi ajje sajechu ki yamit enu maafu duan ko denono hama ke nya hawa maratan ke nyelle nay mujira to harre le fanu ka bujede namichi kana fay mujira to nu nafsi isaba le sajechu tinjiru ma murti sehra ta karatin fudatina ma to wanno masira jalan olchina dibba irragotani hammadan damin hufna qabdan hundal dibagotani motumarati dibagotani maftwana se rajalan olchina ishe metabiradi same sigale kanaf afan media kanar ala faditu fi alaba gubun e sayu isiningesitu e sau isiningesitu wan to kolle isining bakka to ko isiningesitu e nulle wagodun dandesan afan inu mana masanni cimsitan sigale warre da manti tutukun warre mo amanti na ma tutuka tutu tanje chuda amanti tutukun amanti san jala akaf wa kashami nibro banu jala kafu guddisu tamale amanti na masan tikke so miti mali fi amanti tuni wan harra isin gadi dabdani miti wa tikkatu miti wan isin guddisu dan desani miti kana hubada amanti tutukun niti kesin lal amantin muslima ke safu amantin muslima oso tikate haramiti sigale barakuma to kofi dibba furifi afurta mi shan dur haramiti sila amantin muslima kan tikat sigale zabana rasula san sila amantin muslima kan tikat oso tikke famte garu in tikke famtu gafa sanu ni dadabamte kafarda fi e wan hunda wan qabanun da ni tibami amanti tana ballesu sigale mi ni dadabam tiga fasanu rabbin irra ansi jechu ke safu warren
amanti harka ilma namatin barre famte fi aso sama ilma namatin biya kanarati itti shawadama jirta fanti amanti muslima sila qequf tikkomalle sila irabqab dani bare dura sigale hatta ka isin namarati darbitani kana isin ratti darbu walla lenullen garu namota kabajja qabon tos kesa jirajechud ibiddanin tabati na isin manjechu barbananu amanti muslima tutute wallahi gati si kafalchisa gati gudda si kafalchisa jechud kanaf da wato ta fi kabajam to ta kenya namone nuti mufattanille yojiratan ifamalle no goda duga baaje ta kamira kesana magalcha wan danga darbe da kuni hala kana wante ko yo kan da batu batu ta yejchuda namoni amanti fi laga fi kuta wal qoqodu ni sa wan hafa hinkam ne yejchuda kana bi mo nulle documentary nu harka jiru kami yu gadi babne duga jiru to hadda ummata tibesif na yejchuda ummata ennu tu oromo viada fi ennu tu duguman saba kana tikesu jira fi amanti saba kana le tikesu tijira sigale namu walitti gadi babna yejchuda gar ful durat kanaf maamiltoota kiyya kanarraaf qabannilleen asumarratti kan raawwatu ta'a viidiyoo kanallee sheer godha akkasumallee maatii chaanala oromaaniif namoonni haaraa taatan sabiskiraayib godhaatii maatii keenyataa viidiyoo kanallee laayik godhuu hin dagatinaan isin jedha akka namoota baay'ee bira ga'ulleef sheer godha yaaddaa fi qeeqa qabdanillee komantii jalatti nuuf barreessuu hin dagatina barnoonni irraaf qabannilleen asumarratti kan xumuramu ta'a barnoota itti aanuun hamma walitti deebinutti turtii gaarii qabaadhaa.